siif jedhee harargee irraa ba'ee harargee lixaa galaisoo irraa ba'ee qaxxaamuree finfinnee keessa seenee siif jecha finfinnee kan duraan gurraan dhaga'u dhaqee si barbaadee si iyyafatee si arguudhaaf baay'ee dhamaa ture egaa qophii yeroo jaalalaa irratti immoo guyyaan isaa geenyaan har'a ijaan si argee jaalala akkan siif qabatus yeroo garaagaraatti beekta waan ta'eefi anis hordoftoonni qophii yeroo jaalalas eegaa jiru gaama Sabriinaan maaluma jetti laata onnee dachaas keessa silaa afattee ciifteetti onnee dachaas keessaa silaa burraaqaa jirti jechuun hordoftootaan hafu waan ta'eefi deebii sirraa eegna jechuudha gaama. Duraan duraa isinillee nu kabajanii sagantaa kanarra nu affeeruudhaaf iddoo galatoommaadha. Jaalaltii uumaa rabbiiti. Sigalee maaliif namni jaalatee jechuun dandeessu? Dachaas namni akka dachaas ni jaalachuu fayyatti baay'ee sawwee carraan qaba jeetii yaada because jaalala dhugaa ta'a onnee sanirraa ta'a onnee irraa bulchuutu sana jaalate waan ta'eef. So I don't know akkam akkaan jombee ho'i. Ani jimaasii agarraan hojii beeka dhugaa. Yeroo amma jiru kanatti dhugaa dubbachuudhaaf waan biraatiif osoo hin taane beeku gaa bakka feelingiin ani qabu feelingii akkasii san hin qabuuf immoo jaalalanii jaaladhaan dhugaa akka obboleessaatti hedduun jaaladhaanii hedduun dinqisiifadhaa arguu keeyyatti hedduun gammadee immoo jaalala gama biraa kan hin qabu. Waa takka rakkoo takka illee jirtu wallaahi.